Sabrii qabaadha. Zubee obboleessa kiyya, ilmi yoo qabaatte daliilaan as baatee akkan an jecha wanni odii kana chance siifin kana haase yoo kan taanete waliin takaraakkarina, maqaas nun balleessina. Shukran. Tiyyara. Galatoomi, ulfaadhu. Hayyee, obboleettii tiyyaa kabajamtu, galatoomi. Mee waan takka dubbadhu, Zubeer. Zubeer, waan takka bichaa dubbadhu. Jecha tokko. Hayyee. Waan ammaan tana waan naa gale, waan ammaan tana isirraa arkee, waan isiin beektu kana ni ka beektan natti hin fakkaatu. Isinummaan wannummaan as gubbaa dhufee dubbatu hundi. Because micoon tun waan isiin mee ilaalame, waanuma isiin dubbattu indaa'u isinumaa gorsu jirti likitti karaarra akka hin jirre isin agartee. Maaliif namni daliila waan baratan daliilaa wajji as dhufaa waan ni godhaati, waan ni jaa wanni kirikirii fi jinni wanni lolaan barbaachisu bar bika tana. Lolli hin jiru bara, naami ka lolle bara. Rabshaa Ani maaliif daliilan fidadhe malee hin lolle bara. Ani hin lolle bar, naami. Yaa beeke kaa Ani ati bichaa fi miti baran amma waan numaa fi hundumaa fi waan ni jee. Anaa miti, ani hin lolle. Bashiiris. Abuuti isa haqiiqatan. Obboleessa Nama dhaga'i. amansiisuudha daliilaa wajji dhufu. Ani hanga nama dubbadha keessatti daliila malee waan takka hin dubbanne, dubbachuuf illee hin ta'u. Waan hin beekne illee hin dubbadhu maasis. Hangan fidadhe keessatti ani Qur'aanaa fi hadiisa ragaa fidadhe. Akkasuma akkasiimi. Garuu eeganan qaayiduma waan takkaatti sheekotiin dhufte na fakkaate, sheeka ta'uu hin beeku, waan dhufe qaayiduma ragaan ummanni islaamaa lafaa qabu Qur'aana tokkoffaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Wa in tanaaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuul" akkas jedhu ajaje. Yoo wal dhabbiin tokko dhufe, yoo wal dhabdan, gama Rabbiitii fi ergama Rabbii, yaani ayil kitaaba wa sunna, Rabbii fi Rasuul jechuun Qur'aanaa fi hadiisa jechuudha. Wal dhabbiin hogguuniif dhufte Qur'aanaa fi hadiisa wal deebisaa, gama Qur'aanaa hadiisaatti sanii walii gala jaabar sun heera muree murteessu lafa kaa'amee jira fi bu'i. Zubee, dhiifama. Osoo kun obboleessa jiru yoo isin mura. Isin warrummaa sheekota ulamaa ijaan wakiila Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Wallaan haqiiqatan dubbii tiyya tana dhiisaa, an akkanarratti haala kanaan an ammo kanin Oromoon na beeytee wal bare si jammar social media Oromootis jalan deemu, Oromoo keessatti isin guddan hedduu takkaan gadde, wallaahi hedduu takka. Biyyoottan keessatti warra gartee jaamaata Ummul Quraa qara'ee jira Makkaa keessatti. Ani deebi'anii biyya keenya fasaadatti achi deemuu jirti. Wallaahi fittiin gadde, wallaahi laazim kaaniin shaayidaa. Hay, namni takka bar mataa ol qabatee deemuu qaba biyya isaatiif. Keessaafuu Oromoon biitii ammaan taate Oromooti. Boonsuu seenaa namuu seenaa katabachuu qaba. Seenaan tun ni dabarti. Yeroon tun ni dabarti. Namuu seenaa lafaa kaayyachuu qaba. Maal jechuudha haala kana? Tafaddal Zubeer, naa godhate si mure, obboleessa kiyya. Galatoomi, ulfaadhu. Akkasi obboleettii teenya, nutillee ni wanta si hordofaa turre, garuu carraa argachuu hin dandeenye seenuudhaafi. Nuti akkuma reefu dubbachaa ture hamtuuti hin feenu. Kanaafuu ani jalqaban seene irratti kan hin dubbadhe daliila Qur'aanaatii fi hadiisa. Maalirraa fudhee? Ajaja Rabbi irraa fudheeti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول" jedha. Yoo wal dhabdan wahirratti, yoo wal dhabbiin ka dhufu taate, gama Qur'aanaatii fi hadiisaa deebi'aa nuun jedha. Kanaafin jalqaba irratti Qur'aanaa fi hadiisa daliila haa godhannu dubbii keessatti. Qaayiduma ahlusunna wal jamaa ragaa nuti qabnu, akkuma ummata muslimaattu ragaan tokkoffaan Rabbi barbaadamu Qur'aana Rabbiiti kana ragaa waamu, ergasii hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eega sana irratti walii galtee booda kaanitti dabarta duuba. Kanaafin Qur'aan reefuu dubbadhe an jalqaba irratti, obboleettii teenya qaalii, ilmi namaa jinnii heerumuu hin danda'u jeetin ragaa Qur'aan irra fidadhe akka hin dandeenyetti. Rabbiin kunoo subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa akka nama namaaf uume Qur'aana keessa dubbate bakka meeqatti. Jalqaba irratti ilma namaa, Rabbi sodaadhaadha. "Alladhii khalaqakum min nafsin waahida", ka lubbuu takka irraa isin uume Aadame san. Aadame irraa Haawa uume, Haawa immoo Haawaa fi Aadame irraa "Wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a", ilma namaa kana dhiiraaf dubartii achirraa facaasee baay'isee ormaanii baay'ate irraan tanaas gahe. Kuni kana eegasii Qur'aana ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة" jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Ilma namaa dubartii, "من أنفسكم" jechuun san ay من جنسكم jechuu, dubartii nama gosa keessan, nama akka keessanii isiniif uumne, akka itti raahissitaniif, akka itti hafuura baafattaniif, waliin boqonnaa gootaniif isiniif uumeetiin jira jeeti. "وجعل بينكم مودة ورحمة" jedhe. Jidduu keessanitti jaalalaa fi rahmata wal jaalachuu, waliif rahmata godhuu, abbaan manaa isii jaalachuu, rahmata godhuu fi kanan jidduu rahmata isin jidduu kaa'e jedhe. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala min anfusikum jedhe. Jinniin ilma namaa uumuu fuudhuu hin dandeessu. Laa yajtama'aani maali, faallaan lama walitti hin qabamu jedhanii, diddaani laa yajtama'aani, faallaan lama walitti hin qabamu. Jinniin ilma namaa fuudhuu hin dandeessu. Namni garii garii jinniin ilma namaa fuudhuu ni dandeessi ka jedhu yoo Qur'aana akka malatti hubate jechuun mala. Qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala badhaasa warra jannataatiif jannata keessatti namni huural'ayniin isaan argatan jee faarsee dubbate, lam yaxmishunna insun qablahum walaa jaan jedhe. Kan isaan hin xuyne, jinniidhaa fi ilmi namaatilleen kan xuyne, ummata nagiyaa qulqullii qa'a badhaafaman jeeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate. Namni gadi asirra dhaabbatee edaa jinniin nama tuquu ni dandeessi, inumaa fuudhuu ni dandeessi kajiru yooniif kajiraatu taate, fuudhuudha miti, hadiisa Nabii sallallahu alaihi wasallam kanuu bayaanse jira. Namni tokko guuniif haadha mana isaatii wajji rafu, yooniif bismillah jedhee zikrii jimaa'iidhaaf godha lafa kaa'ame jira. Zikrii isa yooniif qara'uu baate, shayxaana yookaan jinniidhaatitu isaa wajji itti ida'amaa jiran dubartii. Karaa saniin malee karaa biraatiin ulaa ittiin ilma namaa tokko dhaqqabu jinniin inuma hin qabu. Ni qaba ka jedhamu Quraana keessatti illee hin dhufne, hadiisa Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam hadiifni tokko dhufee hin jiru. Ilmi namaa biyyarraa uumame, jinniin ibiddarraa uumamte, wal fuudhuu hin dandahanii. Kana dhibbaa dhibbatti Quraana fi hadiisaan itti gadhooyna jira daliila. Namni takka namni fuudhuu ni danda'a jiru yoo ka hadiisuma Quraana dhiisinumaa hadiisuma tokko yoo ka dhufu taate, hogguu sana nuti kijibaadha. Kan asitti naa qabadha. Kuni akkasi. Eegan akkas jee, yaa obboleettii teenya qaalii, wanni hubachuu qabdu sirritti nama tokko hogguuniif akkuma ati reefuu sitirra beekanuma nama gariirra hogguu reefuu dubbatu waan gaarii dubbatte. Namni tokko ragaadhaaf Qur'aanaa fi hadiisa fidachuu qaba jenne, akkasii walii galle bar. Waan dubbatu irratti namni tokko ragaa qawlii ulamaa abaloo akkana jee, Ibnu Baaz akkana jee osoo hin taane, Rabbiin katti nu ajaje Qur'aanaa fi hadiisa. Anis Qur'aana hadiisan fidadhe, namni ni danda'ama jiru sanis Qur'aana hadiisa nuu fidu. Kana dhibbaa dhibbatti akkasi jalaa galla. Ani eega Qur'aana hadiisa keessaa dhabne jenne, yoo dhabne gama jecha ulamaa'ii dabarra. Hanga Qur'aana hadiisa keessaa ragaa hin dhabinetti, ni jira moo hin jiru hanga waliin galini takkaa, ni jira yoo jedhan nuu kennu, yoo immoo hin jiru jedhan hin jiruutti walii gallee Qur'aana hadiisa keessaa dhabne jenneeti gama jecha ulamaa'ii dabarra jechuudha. Kana akkasitti naa qabattan insha Allah. Wani jalqaba hubachuu qabdan, akkuma Qur'aana hadiisa jee kana hojii haasoo fedhu, Qur'aana hadiisa qofa na hojii haasoo qaba. Kuni kana. Eega akkas jennee, kan akkas innaa hubatta obboleettiiti, yoo dhaabi guutu dhaabi naan jettanii hin dhaaba insha Allah. Kana wajjin wal qabatee fatwaa dhiyoon tana galgala hunda kaleellee godhamaa ture jira. Fatwaa Quraana hadiisa keessa aslii takka illee hin qabne, ragaa takka illee hin qabne, qiila waqaalaa jecha Google irraa wal guuramee dhufee ummataan dogoggorfamuu jiru, ummataan karaarraa baafamuu jiru, kana irratti walii galuun barbaachisaadha. Kuni kallattii biraati. Waa'ee hirriibaa keessatti dubartiin qaama saalaa dhiiraa akkana godhuu dandeessi, maada godhuu dandeessi wanni jedhamu laa asla lahu fil kitaabi was sunna. Qur'aana keessa hin jiru, hadiisa keessa sallallahu alaihi wasallam hin jiru. Namanaa wajjin haasa'uu Meera danda'u dubbatu. Kiyyaan kun BBC ta'u jira. Wajjin haasa'uu Siifin danda'a. dabarsa Na qoy. eeyyamta? Na eeyyamta wajjin haasa'a. Daliila na wajji haasofta, ragaa qofaan waliin Jira ganna tuynu qabaa ragaa jira. daliila qofaan. Daliila wajji Ganna haasofna arraba jira dhiisa. sojaasa. Dhaabadhu, dhaabbadhu kaa. Hayyee, ragaa naa fide. Daliila qofaan Maasha dhaabbadhu, Allah. gadi naqin kaa, uummanni jechuun gadi naqin. Abshir, Eewwa arraba dhiisa, fayyaa arraba ta'e. keessan gadi nammas. Eewwa Waliin akkas arrabsinu. akka barbaadnu. Laala maas al sin arrabsu, laala arraba sin arrabsu. Arraba sin arrabsu. Ragaa nan sii fidu, Qur'aana irraa ragaa barbaaddaa naan jette, ragaa Qur'aana irraa barbaada jette, sirriidha. Anillee akkuma kee ragaa Qur'aana irraa itti fida malee, waan ulamaa'iin jedhu, waan sahaabaan jedhan, hanga hadiisaaf Qur'aanni sabachiisutti hin sabachiisu. Siif jecha osoo hin ta'in, an ofii kiyya durumaayyuu durallee karaa ati jedhaa jirtu hin beeku, beekta, osoo na hubatteetii gaarii ture. Gurraa yoo dhageette nama qara yoo taate sii gala, yoo na jala jiraattee na caqasaa oolte, yoo dhuftee afaan bubbiftu taate dubbii namaatiin, fatayyanu an tusiibu qawman bijahaalaa waan jedhullee, yoo ibaaraa Qur'aanaa qaraate osoo akkasitti illee ilaalte bareeda, ganna qurra jecha namaatiin. Wanni Qur'aana irraa daliila ati naa fidi jette, ulamaa'iin akka itti qabatanii daliilli isaan Qur'aana irraa qabataniitiin deemani umuumaan ayata buuteetiin jette, sababbii Yahudotaa fi jecha ayata buuteetiin jette, nuzuulli isii sababbii isa waan ta'eef, hukmii keessatti isiin suni umuumaa jedhanii niitii ufii. Istinjaa yoo isiin baateetiin jette, yoo qulqulleeffattee jette, abbaan manaa daabboo isii dhungatuun ta'a moo hin ta'u jedhanii afaan Arabaatiin yoo sitti haasa'e jedhanii danda'a, yookaan ammoo asii sii maxxansuu da rakkoon qabu kanarra. Hin ta'a moo hin ta'u jedhanii gaafatan. Ulamaa'iin gaafatan kuni aalima namni guutuu warri qara'ee ni beektanii, Sheekh Abdulaziz Abdallah bin Baaz, warri qara'ee ni beektan sadarkaa nama kanaa. Mee akkamitti alaalama sheeka, abbaan manaa haadha manaa yeroo isiin qulqullooftee daabboo isii dhungate hukmiin maali Qur'aanaaf hadiisa irraa jedhanii dubbatan. Laa haraja bih jedhee daliila ammallee agartee aayata 222 suuraa Baqaraa keessaa nassii itti fidatee, umuumaanii achirraa annaa shi'tumiin sun umuumaa bakkee ammallee qubaan godhuulleen hin ta'a, jaartii ufii qubni isaa qulqullaayee jedhaa, iyyunumaa quba isaa harka dhiqatee qubaan godhuulleen hin ta'a gaafatamee waan dhume ragaa fidu jiraan rakkoon qabu kanarra. Yoo agartee Abdallah, Sheekh Abdulaziz Abdallah bin Baasin kijibaa, inni Abaashiidha, yoo agartee warra pheenxeetii jettanillee darasoonni waliin jirra, rakkoon qabu. Ragaa fidi obboleessi keenna ka jedhe irratti eessaa fidate inni? Suuraa Baqaraa ayata 222 irraa nisaa'ukum harsun lakum fa'tuu harsakum annaa shi'tumii kana fudhate la. Nisaa'umillee miti, harsa kanaafi annaa shi'tumii kana fudhate. Bakka annaa shi'tuun kuni umuuma, namni tokko yoo meeshaan isaa sitti fedhii isii waan hin guunne taate, yoo isiin barbaaddee jette qubaanuu harka ufii qulqulleeffatee irraa dhayee baasuun hin ta'a. Yoo dhiiga laguu qabaatte qubaan hojjatuun hin taane malee, inumaa dhungoo miti, qubaanuu hojjatuun hin ta'a jedha aalimni kun. Mee amma nu darasaa tanniin jala deemna moo aalima muftii ol aanaa waliigala Islaamaa, muftii Qur'aana ragaa kana nassatee nassii kallattiidhaan dubbatu kana dubbatee lafa kaa'e? Ragaan inni fudhate ayata 222, ammallee hunna libaasun lakum wantum libaasun lahunnaallee fudhate. Yoo aalimni kunin kijibaa polotikaadha, wanni inni jedhu kun kijiba, Sheekh Abdulaziz Abdallah bin Baazin kijiba jette, ummata irra daliila isa kijibsiisee jedhe ragaa kallattiidhaan natti fidu. As milixxee Feesbuuka irraa maali akka lafa dhiitan sanitti hin ta'u, ragaan sii haasaya, anillee atillee ragaan naa haasayi. Lakki aalima kana kijiba jennaan ummata irratti, lakki ulamaa'iin kun haqa jedhee, wanni kun ammallee qazara ta'a. Qazara jechuun qoshaashaadha jechuun, wanni kun hokkaa agartee gar saayinsiiti waan jedhamullee dubbate inni achitti. Agartee ulamaa'iin fatwaa guutuu achirraa kaayaniiran. Fatwaa hukmii mas'alaa gaafatamteetiin dhumattee jette ka kallattiidhaan ammallee laaltee gaafattee kitaaba sanin laaltee hubachuu dandeettu. Yoo ijumaan arguu dhabdeef waan akkana lafa dhiittu taana malee, ragaan kana bakka biraatirraa siin deemu. Ammallee hadiisa irrallee sii fiduu danda'a. Qur'aanummaanuu hin jira. Qur'aana kanarra dhaabbannee waan hukmii irraa dubbatame daangaa qubaanuu godhuun hin ta'a yoo heeydiin hin qabaatinidha bo. Gabaabsee itti himaa eega barbaaddee waan jettu taate. Arraabuun hin ta'a, daliila hukmii itti gaafatamee mas'alaa jawaabaan tarteetti. Mas'alaa dhuftee jette guutuu waan fatwaan irraa dhumatee jedhe eessaa baatee ati sila sheekha kanatu ulamaa'ii muftii ol aanaa Makkaaf Madiina irraa fatwaa godhu kanatu ol aana moo si'ii? Ammallee agartee bashar akkana, bashar akkana, bashar osoo aalima guddaa hukmii godhu kana ga'e maaltu isaa bada? Kun waan gaarii mi? Isaan jala deemna si jecha kee ka ati na arrabsitu deem jala deemna, asirraa sochoosii bakka biraatitti hin seenin. Albaaniin akkana jedhe, Abdallaa binu Abbaas akkana jedhe jettee kana naan qara'in. Daliila Qur'aanaaf hadiisa akka an sii qara'e kanatti ragaa naa fidi, gadhaabi na wajji haasa'i yoo waan haasoftu taate, yookaan immoo Hayyee xaraa naa afaanii dabarsi walitti galatoomi. dheeratuun obboleessa kee dhiifama waliin gaarii Laala miti jechuu barbaade. Ani afaan hin dheeradhu inshaa Allah.